irratti murteessitee diina lafaa lafee hin barbaanne ofirraan xaraginitti numa boocha jechuudha Zalaalam. Ni boochani. Ni boochani hin jeeban. Qabnaa dhiira moo hin qabnu? Qabna. Gadi baanee jirtan jenna moo ni jirtan jenna? Waan akkasirratti yaada malee wanni mataa qabannee boonyu hin jiru. Dhageessanii inuma hin jirre. Ammallee gorsi kiyya maali? Warri as keessa teessanii badhaatanii qaata bilisoomtan. Tundubbiin teessanii miti as deebitan malee jechuudha. Teessanii miti tundubbiin. Tundubbii saba Oromooti. Kun dubbii saba Oromoo, dubbii bilisummaa, dubbii dhiiga jeenaati. Gantuu fi tan gurguramte jeena dhiigan deebistu. Ifiifuu isirraa eegganna. Sidhi galee akkas lakki dhiballeessine amma walqixa dhaabbanneeti dhiiga obboleessa keenyatis ummata keenya kajigaa jirus nin deebisa yoo jette as deebii guyyaan keeyarra. Guyyaan keeyarra sararadha Oromoo garaa laaftu Oromoon ammattuudha Oromoon nama tuytu Oromoon safuu qabdi jaaniiti diina kufee du'ee ekeraa awwaalamte. Onneetti godhanii sirratti ol baasan kaleessa. Qeebaltee teesse. Safuun isaan lubbuu teetti sii baasanii ati ustee caffaree jiraatee kun ilmi keetti awwaalamu. Ayyoo fi abbooman irratti gubatu. Joolleen dubraa itti gudoodamtu tuni tami safuun. Safuu tami. Safuu si qofaan malte. Kabaju namoomaa si qofaan malte. Hin malle jechuudha. Hin booyina. Amma gatteessanii akka hawaasatti maal goona haala kamiin goona akkamiin waan joorratti dhiphaadha. Obboleessa keenya rabbii fuuli rabbiitti haa tolu. Isinii galee fuuli rabbiitti haa toluun isiniin ja'a. Jeena keenya, beekaa keenya, hayyuu keenya waa hunda keenya garuu silaaluufi. Isarratti dhaabbachuun taa'u yoo orgalteetuma rest in peace jetteetuma Facebook marraa lallabdeetuma boocheetuma orgaltu taate isatti dhaabbatuun deemtu. Tuttuqee silaala diinni. Tuttuqee silaaletii reaakshina kee hisaabbatee hayti aanu fufa jechuudha steeppi. Ni galta akka duritti. Qoratanii hanga sinitti deebi'an eeydaa teessee. Deemii baafadhu akka dhiiratti gumaa jechuudha. Dhiiraa gunja'u alas dubartiisni. Deemii baafadhu of kabachiisa. Arra wanni isaan nurraa mulqan ilma keenya qofaa miti. Kabajaa saba kanaa, kabajaa saba qabsaa'ee du'ee dhabamee jijjiirama kana fidee harka kaayete kan nurraa mulqan ilma qofaa miti. Feetaa kabajaa kee kabajaan kadhaan hin dhuftu. Kabajaan kadhaan dhuftee hin beektu. Kabajaa abbaatu ofitti godha. Akkas jettee miti Oromoon kursii kabajaa hi abbaatu of jalaan deemataa jiran. Yoo ati san fuutee nama irra teessiste ejjechuun maana dhibdire ejjedhu booyi iyyi. Akkanan isiniin ja'a tartiiba keessan eeggadhaa boordi raayin as jira ammoo akka intala Oromootti as jira hin booyina boochi isaaf hin maltu jeeyinaaf hin booyan. Dhiiga jeeyinaa kabilisummaa biqilchinu haa ta'u. Kadhumaanu haa ta'u. Ka Oromiyaa guututti qulqulleessu haa ta'u. Ka imimmaan Oromoo hunda haqu nu haa ta'u. Goosanii reessan. Goosanii. Haasawaan dhufa. Haasawuudhaan dhufa. Dalagaadhaan dhufa. Iccitii kee qabadhu. Us afaanini waan daleeju dalagi. Hin iyyin of dura. Diinni si dhaggeeffataa jira hanga of dhaggeeffattu caala. Afaanin usaati hojii keessan dalaga waan godhuu qabdan hunda godha bilisummaa teessan fidaati. Nutillee mee asitti bakka baqannetti sabni kun nagayaan jiraata. Gammadee jiraatu jira qe'ee isarratti jennee mee hafuura haa fudhannu. Barkar tokkotti jalaan baanu bar. Ha Kanaadaa nagayaan qabu. Ha Austraaliyaan nagayaan qabu. Ardii jirru hundarratti nagayaan qabna har'a nuti. Hin qabnu. Kana jechuun maali? Hiddi keenya abbaan fedhe waan fedhe haasa'u Oromoon hidda tokko. Oromoon hidda tokko. Namni mucaan kun ilaalessi jira. Harargee, Arsii, Wallagga maal hin jeeyin Oromoo ilma dhabdee akka ilma dhabetti gabbayee kabajaaf itti godhe. Obboleeyyan kiyya isinittiin dheereessuu reefus dubbadheetiin jira. Nuti warreen Noorz Ameerikaa akkasii jirru addunyaa tana mara keessa jirru wal beeyna waan godhuu qabnus ni goonaa jechuudha. Ani akka nama tokkotti obboleettiin teenya dhaamsa bareedan dhaamte walii galatti wanni dhaamsini nan dhaamu barbaadu warra biyyaatii fi qeyroo biyyaatii fi hooggantoota keenya kan biyya keessa jiran kan hidhaa jiran jechuudha. Fi qeyroo biyyaa isaaniif hin dhaamsa dhaama. Fakkeenyaaf addunyaa tana mara keessatti arkitanii turtan. George Floyd Minnesota tana keessatti
bishaan waan keessa jiru goosa du'a George Floyd bichaa miti namoota hedduu dhumaa ture saniifuu duuti taata maayyii taate heeraa fi seera jalattis humnaanis they pay back deeffatan jechuudha dhiiga isaanii deeffataniiti akkasumatti siidaalee gurraachaa fi siidaalee waan akkasii fafakkaataa hunda buqqaasan jechuudha addunyaa tanarraa nuti Hacaaluu hunda isaa gootaa oliiti wanni inni du'eef takkuffaa oromummaa fi lammaffaa waa'ee siidaa Minilikii fi harreedhaan dhufee fardaanii miti jechuutu isa ajjeese. Kana onni maayyiin hatattamaan isa ajjeese. Tana booda maal godhuu qabaa? Tanaa oliin nu fidaaf isa ajjeese jechuudha. Duraanis itti xiyyeeffatanii jiran. Arra isa ajjeesanii boru Jawaarii jechuudha. Saniifuu qeyroo biyyaa teessanii bobochanii reefkarra bobochanii taasisanii akka hin galleen rafne. Kaa qabsoo godha. Hatattamaan qabsoo teessan biyya keessan kafalaa. Kanaafuu aboo dhageeffadhaa ilmaan Oromoo kan addunyaa mara keessa jirtan. Nuti warreen as keessa jiru warra bilchiginnaa fi fakkaata akkasii isaan qeebalu kiliin godhuun Minisootaa fi Noorz Ameerikaa keessatti ta'uu qabaachu. We need to clean up. We need to clean up, please. Akkasittiin dhaamsa qeyroo biyyaatiif dhaama qeyroo biyyaa kaleessa yoonii fi laamchooytan kaleessa yoonii fi gawwoomtanii tokkummaa teessan tan dheengadda mootummaa wayyaaneedhaan dhiiga xuuxxuu namaa ta'e ilmaan Oromootii fi haawwan keenya shamarran keenya gudeedde. Harka micciirtanii osoo ajjeefin biyya isaanii galchitan arraan tana nafxanyaa fi nama isin kurtiirra keessan achirra ari'uun isin hin dadhabdu. Takkooma walikoota payback Hacaaluu miti dhiiga Hacaaluuti miti dhiiga qeyroo hundaa kafaluun dirqamaa jechuudha waan na dhageeffattanii galatoomaa. Amma wanni wal geennee fi asitti gadda odoo hin ta'ini yuyyuu gaddina Oromoodhaan gaddine gaafa Minilik harma haadhateennatii fi harka abbaa keenyaa mureerraa qabee gaddarra jira. Amma gadda bira taruu qabna. Gadda bira taruu qabna. Gadduu odoo hin ta'in akkaataa itti gumaa nama keenyaa deeffan. Hacaaluun du'e deebisuu hin dandeenyu. Ka deebisuu dandeenyu qabna waan deebisuu dandeenyu qabna. Sagalee uummata Oromooti. Hacaaluun deebi'uun dheengadda George Floyd asitti du'ee jennaani. Waa meeqa hojjete Ameerikaa humna hagana qabdu luka takkaan dhaabanii jedhan har'a yoo ka dhugaa Oromoo taaneef Oromummaan garan na booye garan na booye yoo dheengadda inni nafxanyaan kalillee diina kenna arallee diina kenna borullee diina kenna jedhu san dhugaan itti baate san dhugaa baase kanaafuu amma katare bira tarree dheengadda maal jedhe Abiyyi waan tare duuba deemu warra silaa seenaa beekuu dhiifnee ka fuulduraa haa hojjannu jedhe akka inni gadoo tana bahuu heddugaaf san argine nuti amma tokko gumaan Hacaaluun baafachuu lammata ilmaan Oromoota mana hidhaa. Assalamu alaikum. Harni waan mataka dubbachuu las ga'e sunis immoo yeroo inni na raffisuu deemu ani irriba na fakkaate dhugaan isin hima. Nunarra mucaan keenya du'ee dhiigaan dhufne dhiiga kan teessisuu jira malee gammachuu isa kamiin nu teessisuu jira maanguddoo isa kamiin dhufne as. Hacaaluun du'eeti bar bakka Hacaaluun impoonyu hin dubbannaa ofirraa baafnaa dhufne har'a gumnee kana mata sana amaarota sana ofirraa baafnu Abiyyiin nurraa buuqama malee waan nu taseenyaas kuni kana jennee walli qabbaneessi nu hin jiru jechuudha. Akkamiin jiru boo'uu jira gadaan boo'uu jira dhiiguu jira Oromiyaa dhiiguu jira. Haati keenya boo'uu jirti ijoollee keenya dhumachuu
guyyaa Oromoo mana galtuu miti. Oromoo wanti beekuu qabdu gumaa Oromoo ajjeese fidatan. Gumaan hin jiru. Oromoon Hacaaluudhaan gumaan nyaattu. Oromoon Hacaaluu dhiiga Hacaaluutiin walabummaa Oromiyaa barbaaddi. Gurba amma saree maqaa kaastan sanii we cannot compare Hacaaluu with that dog. Saree Faaruu Miliinik malee waan biraa hin beekne miliyoonni yoo dhumatti Hacaaluu nuuf bakka hin bu'anii kana beekaa. የቴዲ አፍሮ አይነቶቹ ሚሊዮኖች ቢሰበሰቡ ከሀጫሉ ሁንዴሳ ጋር በምንም አይወዳደሩ። ሀጫሉ ስለ ኢትዮጵያ ሕዝብ ነው የዘፈነው። ስሙኝ አበሾች፣ ሀጫሉ ስለ ኢትዮጵያ ሕዝብ ነው የዘፈነው። ሀጫሉ የሀጫሉ ዘፈን የኢትዮጵያን ሕዝብ ነፃነት ነው ያስገኘው። የቴዲ አፍሮ ዘፈን ግን የኢትዮጵያን ሕዝብ ነው ያባላው። ሁለቱ ሰማይና ምድር ናቸው። we cannot compare by any means, by any criteria. The hero with somebody who we should not even raise his name here. Kana sirritti na hubadha. Saree fi leenci waliin wal dorgommiin seenan. Sareedha sun. Oromoo wanti beekuu qabu, qeerroo wanti beekuu qabu, goota kee, hayyuu kee, sagalee kee, rasaasa kee, baaruudha kan keessi harkaa liqimsanii jiran. Akka feetes taatu, akka jarri zamana sana harma keenya muranii, harma haawwattiinna muranii, har'allee siidaa isaa Abiyoof dhaabsisee, Oromoon siidaa isaa siidaa Miliinik laaluudhaa fi qarshii 200 kiiloo kafalteetiin seentu. Oromoo namni kana gootu ati har'a booda Oromoodhaa miti. Oromoon har'a booda siidaa Miliinikii laaluuf 4 kiiloo ganda Abiyyitti gale sana seentee qarshii 200 kafaltu Oromoodhaa miti. Gantoota, goobanoota, nafxanyoota, ergamtoota ni baafanna gumaate. Oromoo ergaasiif qaba warri biyya irraallee ilaalaa jirtan. Kana booda shanyii nafxanyaa wajjin diinagdee walitti hin qaban. Nafxanyaa mana isaanii seennee farshoo isaanii hin dhunnu. Nafxanyaa mana nyaataa isaanii seennee nyaata irraa hin nyaannu. Nafxanyaa suuqa isaanii seennee waa takka irraa hin bitannu. Isaa wajjin teennee jaarsummaa hin laallanne. Oromoon sobamin, Oromoon sobamin, Oromoo tuttanumaa siyaataatu. Oromoo dhiinni Hacaaluu, dhiinni ilmaan Oromoo Hacaaluudhaan haa dhaabbatu. Dhiinni ilmaan Oromoodhaa du'aatiin Oromoodhaa dhaabbachuu kan danda'u garuu waa tokko qofaan. Oromoon Itoophiyaa waliin jiraate,
Itoophiyaa jalatti jiraata yoo billee taanaan Oromoo dhiiga Oromootiin ijaaramte Oromoo harka muraa ijaaran Oromoo harma muraa ijaaran Itoophiyaan hanga diigamtutti Oromoon duun hin dhaabbatu. Oromoo kana sirriitti beeke. Kana booda woboon bosona keessaa nuu waa godhuun